bunny, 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 bunny. Not bunny, not bunny. Bunny, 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 not Shintate kan farsan kesa toko kama
waan irra hunda xiqqoo ol yaadachiisuuf maalfaa jechaa turre dur. Kaiye bariirobe ebla diirama roobe. Gaafa gaafama roobe hallisaana diroobe. Akkana jennu maali madaarsuumnu maali garaan gootaa urruma kalluminaama rimaani. Wuleessa seenaa teenyaa qarjacha bifa naacha akka mataa kubbaati badaan nama maraacha. Wajji dhaloota malee Oromoo lammii kiyya bitamaan diina gurraacha. Akka nafa jechaa turre san dura irra guddaa hedduun keessan osoo hin dhalatin maal jechaa turre? Rooba keessa ganamte ooyiruu ormaa haramte tabaroonte garayyuttu bakkayyuttu qaqqabamte. Oromoo rabbi amti dhaqqabamte Oromoo rabbi amti. Walli saayirri raata raabsaa heerri dibooti walli seeraa danfuune heerri keenya dibooti. Kaabdii irra qabnus dargaggoota kaabdii irra qabnus shamarranoota. Ammaas deebinee maal jenne walli isaan keenya guddaan abdiiwwan akka jeetti. Oromoo bahaa yaa Oromoo dhiyaa yaa Oromoo kabaa yaa Oromoo kibbaa alaabaa Oromoo wal kabaa dachasaa sirbaantiina. Oromoon Oromoo saba biraan tanu kutaa fi amantiin gargar hin babaanu ifii wal muufannee diinaa kaaraan bannu tokkummaan kaanee qabsoo hafu. Biyya Faranjii gaafa jirroo maal jenneen? Faranjootaanoo maal jenne waan keenya ugaatti ibsinu. Together we stand, we win, we achieve goals. Divided we nobody, we nothing, we fail. So we stand together. Unity! Shakoye! Akkuma ta'e haati duraatu ani shorrar kawa hamilin naachabde. Akkuma ta'e haati duraatu ani shorrar kawa hamilin naachabde.